Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa fayya? Warra baranaa kabaree hedduu isin hin jarragaa. Namni na biratti argamu Boonaa Birraati. Boonaa Birraa waan qabatee dhufe fuugaa walumaan laalla, nu faana turan afeerraa keenya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota, hordoftoota keenya, salaamtaan teenya bakka jirtan maratti isin haa geessu jechaa, warra baranaa kan bara hedduu, warra barri nyaatu kan isin bara nyaatu isin haa godhu. Walumaanuu amata hunda akkana wajjin soomnu, bakka jirtan maratti nagaa fi fayyaan keessan isin wajjin haa jiraatu jechaa, har'a sagantaa addaa qabannee dhiyaannee jirra. Gaa sagantaa kana wajjinis ogeessi kaameraa Abdunaasir Mahammad arraan tana gaa kunoo na madditti argama. Kanaafuu gaa qophiin teenya arraan tanaa tan dhalti dhalootaa tan boodaan dhufu illee irraa waa barattu jenneeti abdan. Maal jechuun keessan oolamu? Seenaa bareedduu Afran Qallooti. Afran Qalloo jechuun ummata laayyoodhaa hin sehinaa. Warreen arraan tana Oromiyaan Oromoo, biitti teenya Oromiyaa, nuti Oromoo arraan tana isaantu nu jechisiise jechuudha. Kaleessa eega sirni nafxanyaadhaa Oromoo fi Oromiyaa wauma jedhamu lafarraa balleessee Itoophiyaa takkitti amantii takkittiidhaatiin biyya bulchaa ture. Warri Afran Qalloo bara 1962 keessa magaalaa Dirree Dhawaa handhuura Afran Qallootti qabsoo Oromoodhaa eenyummaa afaanii eegaluudhaan gara qabsootti if jijjiiranii qabsoo arraan tanaa tan Oromoon Araat Kiiloo seentee jirtu tan isaanii nu taasisa. Walumaa galatti gootummaan Afran Qallootiif seenaan Afran Qalloo akka bishaan baharaati waraabamtee dubbatamtee hin dhumtu. Keessaafuu uummanni Afran Qalloo roorroo adda addaatiif takkaa jilbiifatees hin beeku. Giriik, Faransaa, Burtukaal, Masirii, Turkiyaa kun hundinuu jaarraa 16ffaa 17ffaa keessa itti duuluudhaan uummata akka irraa taruu dadhabe. Murti guutoo koottu mirree dandabaan gamna burbee leenca horreettuunis dhiichisa Afran Qallooti. Kanaaf seenaa Afran Qalloo arraan tana kutaa tokko keessatti laafinsaa fi daldala hariiroo baharaa Afran Qalloo qabanii wajjin laalchisee, laafinsi sirna gadaa isaanii hoo maal akka ta'e, sirni gadaa Afran Qalloo hoo eessatti tumama, walumaa galatti galmee seenaarraa isin biraan gahu teenya. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu faana tura. Ogeessi kaameraa arraan tana gaa Abdunaasir Asna wajjin jira. Kamaal Siraaj ogeessa kaameraati arraan tana. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu faana turaan afeerraa keenya. Sumaafuu gaa Afran Qalloo jechuun dhaloonni arraa gaaffii nutti ta'uu hin ooltu. Afran Qalloo Baabbilee, Daga, Oborraa, Ala jara afran kanaatu ilmaan Qalloo afran. Afran Qalloo isaan ammoo seenaa qabsoo keessatti namni Afran Qalloo keessa hin jiru numa hin jiru. Ilmaan Afran Qalloo afran Daga jenne, Baabbilee, akkasumattuu Oborraa fi Ala. Ala ilmaa quxusuudhaan. Ilma quxusuuti. Waan kana ta'eefu insha Allah akkasitti ilaal wal duraa fi wal boodaan insha Allahu ta'ala fuulduraaf isiniif ibsuu teenya. Kamii irra guddaa, kamii itti aanaa, akkasitti tartiiban insha Allah sanillee fuulduraaf isiniif ibsuu teenya. Hanqagaa sagantaa teenyaa nu waliin turan afeeraa teenya. Sochii Oromoota Afran Qallootii fi daldalaa fi laafinsi sirna gadaa bara 1567 irraa hanga bara 1856tti maal akka fakkaatu galmeen seenaa Oromoota Afran Qalloo akka armaan gadii kanatti addeessiti. Gosti Afran Qalloo takka takka warra 12 kan qabu yoomuu tahu, sadarkaa warra irraa ol guddachaa waan dhufaniifis ona mataa isaanii hundeessuufis rakkoo hin turre. Haa tahuu malee bara 1570tti hanga bara 1586tti akkuma walii galatti Oromoonni Afran Qalloo gamtaa Afran Qalloo uummachuun beekamaadha. Man bultii Bulollootti gad dhaabbatan. Man bultiin Bulolloo tun Odaa Watar jalatti akka tahe beekamaadha. Bara 1586rraa hanga bara 1594 keessa sirni gadaa ona Afran Qalloo keessatti hedduu daraareetu ture. Baroota kana keessa Oromoonni Afran Qalloo gamtaa sirna jiilaa Odaa Watar jalatti akka gaggeessan hoggaa tahu, yeruma kana keessa Bulullootti heera mataa isaanii kan tumatani. Haa tahuu malee jaarraa 18ffaa Oromoota Afran Qallootiif horsiisee bulaarraa bara hawaasni Oromoo irra caalaan sadarkaa horsiisee bulaa irraa gara Qonnaan bulatti ceehaa turanidha. Kana qofaa miti, akkuma beekamu ona Afran Qalloo irraa hedduun isaa kan hundeeffame sarara daldala guddicha irratti waan tureef, hawaasni yeroo gabaabaa keessatti daldala wal fudhachaatis dhufe. Gostinoolee sarara Jabuutii to'achuu qofaa miti, jidduu gala daldala tan mataa isaanii uummachuu magaalaa Jaldeessaa hundeeffatan. Gosti Baabbilee gosoota Hawwiyyaa fi Girii wajjin gamtaa uummachuudhaan sarara daldalaa kan Zeeyilaa guutuma guututti to'achuu eegalan. Gosti Alaa fi Obarraan magaalaa Hararii wajjin hiriiroo daldalaa cimsuu bira kutanii bittaa gurgurtaa maallaqa Harariin godhachuu bira bara 1734 irraa hanga bara 1783 keessa Amir Abdu Shakur Yusuf waliin walii galan. Haa ta'u, bara 1856 irraa hanga bara 1875tti Amir Muhammad Ali Mayyuu maallaqni guutuu guututti ona Afran Qalloo keessatti akka hojjetu kan godhe. Siyaasaa naannoo isaanii jijjiiraa dhufuun qaamni sochii maallaqaa to'atu naannoo sanitti humna tahuu as bahe. Bulchiinsi sirna Gadaa guutumaa guututti sirna bulchiinsa Garaadaatiin bakka bu'uun sirni Gadaa Oromoota Afran Qalloo laaffachaa dhufuunis, kana malees kan gama biraatiin biyyoonni akka Giriik, Portugaal, Faransaay, Turkii, Masiriin Oromoota Afran Qalloo gama Oromiyaa bahaatiin Zeeyileedhaan gama Jabuutiidhaan bahar qaxxaamuranii lola adda addaa irratti labsaniis, Oromoonni Afran Qalloo gootummaa isaaniitiin dura dhaabbatanii ofirraa deebisuunis yeroo hedduu itti fudhate. Deddeebi'aan lolli adda addaa isaanirra godhame kun hedduu Oromoota Afran Qallootis kan miidhe yoo ta'u, akkuma lolli adda addaa irratti banamaa tureenis sirni Gadaa isaaniitis laaffachaa dhufuunis bara 1884 yookaan bara 1875tti yookaan jaarraa 18ffaa keessa sirni Gadaa isaanii cabuu isaa mudate. Daawwattoota hordoftoota keenya, seenaa Oromoota Afran Qalloo akkuma armaan gaditti dhiyeessina kanaas ammas nu faana turaan afeerraa keenya. Akkuma waliigalatti murtii guutoo fi muuxannoo Raabaa Doorii bara 1500 irraa hanga bara 1875tti maal akka fakkaatu mee walumaan laalla. Duraan dursee sirni Gadaa ilmaan Afran Qalloo keessatti Raabaa Doorii sirna Gadaatti himamaa hanga jaarraa 19ffaa keessa jechuun galmeen seenaa sirrii akkanatti kunoo addeessa. Garuu warroonni tokko tokko ammoo jallisanii seenaa kana dubbatanii seenaan haqaa arra kunoo ifa bahaa jirti. Gosa Afran Qalloo keessatti Raabaa fi Dooriin garee muuxannoo guddaa horatanidha. Haa ta'uu malee seenaan kun sirriitti barreeffamee hin jiru warri jirus ni jira. Gosti Afran Qalloo jaarraa hedduu dura sadarkaa ibiddaatiin sadarkaa balbalaatiin wal gurmeessuudhaan lola adda addaa irratti hirmaachaa akka turan ni himama. Afoola gosaa qofa osoo hin tahin barreeffamaanis ibsuun ni danda'ama. Jaarraa 15ffaa dura warri Daay kibba Soomaaliyaa keessatti sochii adda addaa godhaa akka turan ilmi Wis kitaaba isaa kan Oromoo in Northern Somaalee jedhamu jedhu fuula 21 irraa hanga 36 keessatti ibsuu yaaleeti jira. Jaarraa 16ffaa keessa warri Daay akkuma gurmuu of dandeesse takkatti lola bara Gadaa sanii irratti hirmaachaa akka turan Abbaay Baharaa dabalatee barreessitoonni adda addaa bal'inaan ibsanii jiran. Cifirraan warra Daay Fulbana 15 bara 1590 mataarra keessa jechuun lola isaan Awaas naannoo magaalaa Farrarraa cinatti godhaniin. Injifannoon akka lola kana xumuranis barreessitoonni adda addaatiis ibsaniiti jiru. Taay warra Daay Wisfend on Foundation of Barento Abbaa of Abbaa Baharaay dabalatee, akkasumatti Profeesar Muhammad Hassan Oromoo in the Charn Kingdom of Ethiopia 154 keessa, akkuma Muhammad Hassan kitaaba isaarratti jedhutti, gareen warra Daay jaarraa 16ffaa keessa garee hedduu cimtuu je'ee dubbate. Asirratti warri Daay jechuun ilmaan Afran Qalloo keessaa ilmaan Dagaa yoo tahan, hanga Daga keessaa ilmaan Huumeeti. Huumeen ilmaan 12 kan qabu hoggaa tahuu, isaanis warra Singaalaa, warra Duudaa, warra Daay, warra Baadii, warra Oboo, warra Asaboo, warra Ibsoo, warra Onayyaa, warra Alii, warra Noolee, warra Guyyee fi warra Busaatti jechuudhaan isaan kun hortee ilmaan Huumeeti. Jaarraa 16ffaa keessa warri Daay laga Gannaalee qaxxaamuruun hamma Keeniyaatti lola gabroonfataa Abisiiniyaa irratti hirmaachuudhaanis lola kana injifannoon akka xumuran ni beekama. Bara lolli kun yeroo hedduu deddeebi'us, keessumaafuu bara Ahmad Giraany lafxanyaa wajjin lola walirratti banan tahuu galmeen seenaa barsiisonni adda addaatis ibsaniiti jiru. Lola kanaan ture bira booda ammoo ibsan kan jiru hoggaa tahan, hamma hanga tokko warri gosa Daay Keeniyaa keessa akka jiraachaa jiran beekamaadha. Kana bira kan biraa ammoo 12n alaa keessa akka fakkeenyaatti gosa Nunnuu, gosa Arroojjii kaasuu ni dandeenya. Gosa Arroojjii keessa warra sadeen Obootii fi warra afran Jamjam jaarraa 16ffaa keessa hamma qarqara Zeeyilaatti sochii guddaa godhaa akka turan galmeen seenaa ni hima. Ammoo gama biraatiin afran ilmaan Nunnuu jechuun warra Baabbuu, warra Jiddaa, warra Itayyaa fi warra Billii jaarraa 16ffaa keessa hamma kaaba Somaaliyaatti sochii godhaa akka turan lola kaaba Somaaliyaa bikka adda addaa godhame ture irratti keessatti qooda fudhachaa akka bahaniin ni himama. Garuu lolli kun ammoo Oromoonni alaatis akkuma ilmaan Afran Qallootti olaantummaan akka xumurantuutu galmeen seenaa addeessiti. Fakkeenyaa fudhachuu ni dandeenya. Qabriin tun naannoo magaalaa Wacaaletti kan argamtu jechuu ni dandeenya. Qabriin tunis tan Oromoota Nunnuuti. Daawwattoota hordoftoota keenya, seenaa Oromoota Afran Qalloo kutaa tokkoffaa isaa kan asumarratti goolabnu ta'a. Ogeessi teknikaa kan na waliin ture Abdunaasir Muhammadi. Barreessaa fi qindeessaan seenaa tanaa Boonaa Birraadhaati.